Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota isaati afaan Oromoo. Kun isaat afaan Oromoodhaan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torban kana keessa waan argame, waan dhaga'ame irratti hundaa'uudhaan odeewwan saba keenya keessa jiran, biyya keenya keessa, naannoo biyya keenyaa jiran walitti qabuudhaan gaggabaabsuudhaan kan gurraan isin ga'udha. Akkuma kanaan gidduu kana torbanitti guyyaa sadiidha sagantaan kun kan isin dhiyaatu. Gaddaa gaafa wixataa irratti dubbannee turre waan amma gaafasii jirutti isaa asitti immoo maaltu deemaa jira, maaltu argamaa jira waan jedhu kan biyya keessaatii fi kan ollaa biyya keenyaa kana ilaallee waan wal isiniif dhiyeessinu ta'a. Sagantaa kana kan qopheessine isiniif dhiyeessuudhaaf deemnu aan Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan oduuwwan biyya keessaa yeroo ammaa waan biyya keessa deemaa jiranu. Waan argamee fi waan dhaga'ame irraa Magarsaan waan walitti qabee nuuf isiniif dhiyeessa. Amma xumura sagantaa keenyaatti akka nu wajjiniin turtan isin gaafachaa gara Magarsaatti isin dabarsa. Magarsaa waan dhageessee fi waan argitee gurra nu buusi. Tole galatoomii hunda dura galatoomii. Akkuma ati jetteeti haalli ammaan tana biyya keessatti deemaa jiru kan nama yaachisaa jiru waa'ee akkuma ammaan dura gaafa wixataa tuttuinee bira dabarretti haalli naannoo Beenishaangul Gumuzii fi godina Wallaggaa nama yaachisaa jira. Rakkina uumameen baqattoonni hedduunii fi buqqaatonni hedduun qe'ee jireenya isaaniirraa namni 70,000 olitti herregamu manarra qe'ee jireenyaarraa buqqaaniiti jiranii. Namoonni buqqaan kunis lafa fagoo fa'aa deemuudhaan guyyoota afuruffaa san caalaa fa'aa deemanii naannoo magaalaa Naqamteetti fa'aa warra galanii manneen barumsaatii fi yuunivarsiitiilee garaagaraa keessatti warra amma dahannoo argataa jira. Walumaa galatti egaa rakkina uume kanaan namni 40 olillee lubbuun isaanii akka baatetti himamaatti jira. Walumaa gala rakkoon tuni durumaanuu jalqaba gaafni isiin eegalamtu rakkina ammaan dura naannoo sanitti uumameen kan ka'e. Buqqaatota 13,000 kan amma dura buqqeessan deebisanii ijaaruudhaaf fi deebisanii qubachiisuudhaaf karoora lafa kaayatanii bulchiinsi naannoo Oromiyaatii fi bulchiinsi naannoo Beenishaangul Gumuz koree dhaabanii jilli marii gaggeessuudhaan eega jila marii gaggeessanii booda naannoo bulchiinsa Oromiyaatitti marii gaggeeffattee jilli naannoo Beenishaangul Gumuz irraa Oromiyaa seene osoo eega sagantaa isaanii lafa kaayanii waan sila uummata akkatti uummata kana qubachiisan eegarra mari'atanii qindeeffatanii booda isaanii karaa mana isaanii deemu gareen qawwee hidhatte tan maqaa adda bilisummaa Oromootiin ifi yaamtu tarkaanfii uummata jila sanarratti fudhachuudhaan namni 4 ajjeefamuu irraa kan ka'e daranuu dubbiin cimaa dhuftee rakkoon guddoon kun uumame jechuudha. Walumaa galatti karaa biraatiin ammaasiin mootummaan naannoo Oromiyaallee haara kana tasgabbeessuudhaaf humna nagaatii fi raayyaa ittisa biyyaallee naannoo sanitti bobbaasaa jirti. Qaamni nagaa qaamni jilli mootummaa Oromiyaa irraayis haala naannoo Beenishaangul Gumuzii wajjin wal qabatee akka rakkinni hiikkatuuf jila naannoo Beenishaangul Gumuzitti erganiiti jiran. Warri adda bilisummaa Oromootiis haala kanarratti ibsa bal'aa baasaniiti jiran. Ibsa kana yeroo garaagaraatti kan inni jirani qaamni maqaa adda bilisummaa Oromootiin tarkaanfii fudhate kun akka isaan hin laallee fi akka isaan quban qabne namnummaan maqaa adda bilisummaa Oromoon dhawatee tarkaanfii biddeen akka fudhatetti isaanis balaaleffataniiti jirani. Walumaa galatti egaa haalli jiru naannoo sanitti hedduu amma yaaddeessaadha. Lammiin hundinuu naannoo sanitti keessattuu qeerroonii fi manguddoon dargaggoonni hundinuu naannoo baha Wallaggaatti kanatti uummata deebisanii gargaaruudhaaf namni hedduu olii bobba'aa jira keessattuu magaalaa Naqamteetti gargaarsi guddaan uummataaf godhamaa jira jechuudha. Walumaa galatti egaa buqqa'insi kun yeroo hedduu naannoo amma Itoophiyaa keessatti hedduu guddachaa dhufee bakka garaagaraatti buqqa'uun kan dachaa jirti. Xiqqoo gaafa hedduu buqqa'inni guddaan naannoo biyya Itoophiyaa keessatti kan ta'e rakkina naannoo daangaa Somaaleetii fi bulchiinsa Somaaleetii fi Oromiyaa gidduutti kan ta'e wal qabatee akkasuma ammallee rakkoo bulchiinsi duraanii kan bulchiinsa naannoo Somaaleedhaa uummata irratti fidee fi uummata Oromoo kan Somaaliyaa keessa qubbatan baasuu irratti tarkaanfii fudhatanii fi kanatti rakkinni guddaan uumee ture. Walumaa galatti Bafqaaduu amma biyyi Itoophiyaadhaa akkuma biyyaatittuu baqattoonni hedduun buqqaatonni hedduun biyya keessatti biyyuma isaanii keessatti
akka jiranitti himama. Lakkoofsi isaanii guyyaa guyyaan guddachaa deemu jira. Haala kana mootummaan gaadaddaffin yoo furmaatan kennineef ba'aa guddaa mootummaa irrattis fida. Uummannis rakkachaa jira. Haala kanaan rakkoon amma naannoo kanaa Beenishaangul Gumuz kun hedduu oowwituudha jechuudhaatu jira Bafqaadu. Dhugaa dubbichi oduun kun oduuwwan biyya keessaa duwwaattu hin ta'in miidiyaa biyya keessaa irratti duwwaattu hin ta'in miidiyaalee addunyaa beekamoo adda addaa irratti iyyuu amma uwwisa guddaa kennaman iyyuu ijoo dubbii guddaa ta'e irratti dubbatamaa jira. Amma oduuwwan maddiileen oduu adda addaa kan jedhan warri qe'ee isaaniirraa buqqa'anii gara lammaniin iyyuu gara 70,000 hin ga'u jedha. Gaazexaan biyya keessatti maxxanfamu riippoorteri jedhamu immoo amma gaafa ilaallu gara 100,000tti ol buteera waan kana ta'uus hin danda'am. Amma guyyaa har'aatti namoonni qe'ee isaanii gadhiisanii deemaa jiru. Mootummaan waraanatti dabalee itti galchullee ammasii namni buqqa'aa jira. Mootummaan federaalaa akka keessa galu mootummoonni naannolee lammanii kan Oromiyaas kan Beenishaangulis gaafataniiru. Kanaaf humni ittisa biyya gara naannoo sanaatti deemaa jira. Buqqa'iinsa ajjechaa kana dhaabuudhaaf gaafachi deemanu eenyuun wal loluu wanti jedhu hin beekamne. Amma kanaan duraatti wanti jiru namoota maqaa ABO'tiin hidhatanii jiranudha. Jarri kun akka jareen tokko dubbatanu ABO jechuun nuyi jedhanii dubbatu jedhu. Addi bilisummaa Oromoo biyya gale immoo karaa dubbii himaa isaaniitiin akka jarri isaanii manitti kan keenya nu harka keessaa hin qabnu amma jedhaniiru. Egaa addi bilisummaa Oromoo ammayyuu namoota hidhatee qabu warra hidhattoota isaa mooraatti hin galchine walitti qabee maaneejii gochuu hin dandeenye mooraatti hin galchine mooraatti galchuu qabu wanti jedhu immoo karaa paartii biyya bitaa jiruun keessumaa immoo paartii naannoo Oromiyaa amma bitaa jiruun komeen dhiyaachaa jira. Addisuu Araggaa gadi ba'anii karaa kanaan gidduu kana dubbataniiru. Achuma irratti Toleeraa Adabaa mootummaadhaa wajjiniin hidhattoota keenya akkamitti mooraatti galchuu dandeenya waan jedhu irratti ganaa dubbachaa jirra. Garuu hidhattoonni kan qawwee of hirkaa qabanu meeshaa of hirkaa qabanu loltoonni keenya ammayyuu biyya keessa jiru gara bahaa gara lixaa gara kaabaa gara kibbaa keessa jiru jedhanii dubbataniiru. Egaa kuni ganaa waan calalee hin qabu karaa Beenishaangul jiru kanarratti addi bilisummaa Oromoo jedhu kun kan kooti miti jedheera. Egaa mootummaan akkamitti tarkaanfii fudhachaa amma humni ittisa biyyaa gara sanatti deemaa jira. Kuni lola cimaadha. Nama afuran sana duwwaa ajjeesanii miti kan dhaabbate eegasii nama biraas ajjeesaa jiru qawweedhaan. Kun lola cimaadha. Achuma immoo inni kaan ofirraa ittisuudhaaf inni kaan immoo haaloo ba'uudhaaf namoonni waan qabanuunis wal lolaa jiru. Wantichi waan salphaa miti gaa. Akkuma waliigalaatti wanti kun eegaa jijjiiramni biyya sana keessatti godhamuudhaaf jalqabame asitti bakka adda addaatti ta'aa kan turedha. Akkuma dhaggeeffattootii fi daawwattoonni keenya yaadatamu naannoo Sumaalee keessatti kanaan dura naannoo Sumaaleetiif naannoo Oromiyaa keessatti yeroo dheeraadhaaf godhamaa ture. Achitti namoonni hedduun lubbuu isaanii dhabanii qabeenyi adda addaa manca'eera. Karaa sanaanis godhamaa ture. Isa sana keessaas namoonni biraa warreen qaamoleen biraa harka keessaa qaban akka turame himamaa ture. Inni eegaa mootummaan Abdii Ilee bulchu garagalee kan biraatiin geeddarame waan tasgabbii qabu fakkaata. Eegasiis wanti kun immoo hin boqonne karaa Sidaamaatiin jalqabameera. Sidaamaadhaaf Oromoo, Gujiidhaaf Geda'oo, Gujii Oromootiif Geda'oo walitti buusuu yaalamee achi namoonni baay'een buqqa'anii ammallee deebi'anii qe'ee isaaniirra namoonni hin qubanne nama hedduutu jiru. Karaa sanaanis kan godhame ammas fedhii biyyoota lammanii saba lammaniitiif miti. Fedhii harka biraatiin harka sadaffaatiin waan ta'eedha. Ammas egaa wanti kun itti fufee Finfinnee keessatti yeroo darbe ta'es yaadatama. Gaafa addi bilisummaa Oromoo Finfinneetti galuu hin galtanu jedhanii
warra karaarratti warra deeggartoota adda bilisummaa Oromoo dhaabuun gallaadhaaf hin galtanuu irratti waan ta'e irratti lubbuun namaa darbeera namoonni keenya miidhamaniiru. Kun jira kanas keessaas ammas namoonni harka keessaa qabanuu akka jiranudha karaa adda addaatiin dubbatamaa jiru. Eentu keessaa qabu wanti jedhu ifatti bahee yoo hin dubbatamne iyyuu. Egaa gara Beenshaangulitti nama godhamaa jiru kun yeroo lammaffaadhaa fi ala darbee Oromoodhaa fi uummata Bartaa yookaan immoo uummata warra Beenshaangul jedhamu kana walitti buusuudhaa fi yaalamee achittis amma tokko lubbuun namaa darbee ture booddee isa walitti deebi'anii walitti araaramanii fixanii turanii. Amma immoo inni kun Oromoodhaa fi uummata Gumuz immoo waan walitti buusu ta'ee argameera. Kunis harka biraatiin waanuma godhamaa jiru. Waan tokko tokko irratti immoo keessumaa sooshaal miidiyaa kanarratti kan warra dabballoota TPLF irratti barreessan sooshaal miidiyaa tokko tokko irratti gaafa ilaallu immoo eegaa Obang Meetoo Gambeelaa dhaqee deebi'ee Gambeelaaf Nuweeriin gidduutti immoo wal dhabiinsi uumamee wal lolaa jiru. Fuula duratti immoo balaa cimatachiin eegama jedhanii waa hafuura baafachiisaa jiru. Wanti itti qophaa'aa jiran jiraatu hin beeknu akka jarri jedhutti Obang Meetoo Gambeela dhaqee soba isaatiin wal baree achi ture. Akka jarri kun jedhutti achitti dargaggoota Anyuwaakiin kophaatti ijaaree akka jarri Nuweerii irratti ka'ee Nuweerii loluu itti himee dhufee akkuma achi bahee jedheeni dargaggoonni Anyuwaakii Nuweerii irratti ka'anii akka jarri jedhutti namoonni lubbuun namaa darbeera waan jedhu dubbachaa jiru. Wanti kun haa ta'u adiisuu ifaa ifatti amma ammaatti qaama miidiyaa bilisa ta'e irraa wanti dubbatame hin jiru. Garuu wanti mul'achaa jiruu fi yaada namoonni kennamurraa gaafa arginu. Kana booddee immoo gara Gambeellaatti deebisanii saba achi jiru wajjiniin wal ficcisiisu. Gambeella keessa saba adda addaa jira. Oromoon jira, Amaarri sabni biraa, Nuweer jira, gosaa fi gosni adda addaas jiru. Gara kanaan immoo wal ficcisiisu ta'uu laata inni dhufu immoo Gambeella ta'aa laata wanti jedhamu ammas sodaa qaba. Akkuma beekamu ala mootummaan TPLF taayitaa irra ture Nuweerii fi Anyuwaakiin walitti buusanii gara lubbuun nama 400 ol dhumuunsaa hin yaadatama. Ammas waanuma sanatti deemamaa laata wanti jiru jira. Gara kanarratti gaa warri bilchaa jiru. Yaaduma sooshaal miidiyaatti kennamu kanarraa ka'uudhaan xiyyeeffannoo kennanii rakkinni naannoo sanatti akka uumamu godhamaa jiru. Akka to'annoo jala oolu hin godhu sigaa jechuu jedhameetu yaadama. Akkuma waliigalaatti karaa adda addaatiin qaawwaa adda addaa banaa jiru. Kuni yeroo jijjiiramaati. Yeroo cehu akka yeroo cehumsaatti waan uumamuudha. Warri kanaan dura taayitaa irra ture, warri kanaan dura qabeenyarra ture fedhii isaaniitii jedhanii yeroo ammaa akka jijjiiramni kun fiixaan hin baane wanti jarri hin goone hin jiru. Warri humna qaban jiru, warri horii qaban, warri qabeenya qaban jiru, warri neetwoorkiin isaanii amma hin diigamne illee akka jiran waan beekamudha. Kanaafuu jijjiirama kana gufachiisuudhaaf wanti jarri hin goone hin jiru. Wantichi fuula duratti calalaa deema, tasgabbaa deema ta'a. Wanti duuti amma namaa irratti gahaa jiru. Qe'ee isaaniirraa buqqa'uun amma namarratti gahaa jiru kuni wareegamuma jijjiirama kana tiraanzishinii kana bakka ga'uudhaaf kaffalame ta'eetu yoo fudhataman. Waan ta'u hin beeknu jijjiiramni itti fufeera. Jijjiirama kana keessatti immoo paartii biyya bitaa jiru jabeessuudhaaf yookaan immoo akkuma gantoonni isaa dubbataa jiran biyya sana keessatti waan haaraa fiduudhaaf haa ta'u waan biraa hin beeknu gaa walgahii gochaa jiru. Isa irratti immoo gaa Magarsamee waan qopheessite qabda fakkaatamee waan itti himkaa. Tole Befqaadu osoon waan walqixxeessee duratti haalamma rakkina nagaa biyya irratti waa dubbachuu barbaada. Akkuma bal'iftee lafa keessatti yeroo jijjiirmi tokko dhufu rakkoon akka jiraattuu fi humniti jijjiiraman feene akka rakkina bikka garagaraatti uuman seenuma dabra irraa waamuu barannu. Amma akkuma ati lafa keessatti ammaan tana yeroo magaalaa naannoo Benishaangul Gumuzitti hooggantoonni Benishaangul Gumuzii fi akkasuma ammallee warreen bulchitoonni Oromiyaatiis akka warreen farreen jijjiirama kana dura dhaabbatan jijjiirama hin barbaanne warri dantaan isaanii duraatu qabe rakkina kana akka horiillee dhangalaasaa
nama walitti buusaa jiranitti himama. Guyyaa wiixata dabre magaalaa Diree Dhawaatti bakka naannoo magaalaa Malkaa Yabduu jedhanitti rakkinni dhalatee namni walitti bu'ee nam lama lubbuu isaanii dhabuudhaatu himamaa jira. Akkasuma illee poolisiin naannoo magaalaa Diree Dhawaadhaa tattaaffii gootee namoota 51 namoota rakkina kana uuman jiran akka to'annaa jala oolchanitti himamaa jira. Rakkoon gaa bakka bakkatti kakaa'atuma jirti. Irra guddaa akkuma namoota jechuutti warreen jijjiiraman barbaannee fi warri dantaan isaanii duraa tuqame haala amma jiru kanatti dhimma bahuudhaan rakkina uumaatu mul'ata. Haaluma kanaan wal qabatee akkatti rakkina kana hiikanis meen ilaallaa warri paartiin biyya bulchitu Addawaawiin EPRDF jechuudha. Walgahii isaanii guyyaa kaleessaa eegalanii guyyaa irraa eegalanii itti fufanii guyyaa roobii irraa eegalanii itti fufanii jiranii. Walgahii isaanii irratti arraan tan wanti itti oolan gaa baniinsa walgahiiti. Dhaabbonni afran akkuma dura dubbannetti miseensonni dhaabaa EPRDF jechuun Addawaawiidha. Dhaabni bulchiinsa naannoo Oromiyaatii fi bulchiinsa naannoo Amaaraatii fi akkasuma ammallee bulchiinsa naannoo Kibbaa bulchiinsa naannoo ammaas Tigraay isaan walgahii isaanii adda addaan godhatanii fixatanii hooggantoota isaaniitis muudatanii koree hojii gaggeessituutii fi akkasuma ammallee koree giddu galeessaa hundaa'uu muudatanii adda kaaniitti walgahii irratti argamanii walgahii godhan irratti dhaabni jijjiirama FKT fidin kan jedhamee dubbatamaa jiru miidiyaa irratti illee himaa jiru dhaaba adda bilisa baasaa uummata Tigraay isaan namoota fuula haaraa jechuun dargaggoota yeroo ammaa kana keessatti jijjiirama kanarratti hamilee qaban akka iskeetti hedduun dabalanitti himamaa jira. Isaan ammoo gama isaaniitiin fuula haaraa akka fedhanitti himanii jiranii garuu akka xiinxalloonni siyaasaatii fi uummanni dheeraa jirutti himaa jirutti jijjiiramaaf akka hamilee akka hin qabnetti himama. Dhaabbonni biraa immoo warri akka bulchiinsa naannoo Oromiyaadha ODP'n fi bulchiinsa naannoo Amaaraa ADP'n jijjiirama godhuudhaan maqaallee jijjiiratanii mallattoo adda addaatillee loogoo isaaniitis jijjiiratanii keessattuu warri Oromoodhaa afaan faaruu adda addaatiif jijjiirama guddaa jijjiirrachuudhaan dargaggoota ammaan tana jechuudha bakkaan gahuudhaaf hamilee qaban warra beekumsaa fi ogummaa qaban akkasitti filatanii adda bahuudhaatu himama agarre. Saniin ammaa isin keessattuu ODP warri Oromoodhaa kan dhaabni duraan OPDO ture eega maqaa jijjiiree namoota silaa barbaadu. Dargaggoota qeeroo keessaa jajjaboo namoota dandeettii qaban eega muudatanii booda bakka takkatti Oromoonni naannoo Jimmaatii fi Elubbaa Booraa akkasuma ammallee naannoo guyyaa har'a Harargee Bahaatitti deeggarsa cimaa godhaafii jiran deeggarsa cimaa godhuudhaan hiriira babbahoo eegalanii jiranii. Haaluma kanaan gaawwanni isaanis walgahii ammaan tana deemaa jirtu tan hawaasatti deemaa jirtu tan Addawaawii tan irratti hirmaachuudhaa fi akkuma amma dura himnetti walgahii tan irratti miseensota dhaabaa afranii keessaa nama walgahii irratti warri sagalee qabu nama dhaabni hundinuu nama 250 waliigala nama kumaatutu walgahii irratti argama. Akkasuma ammallee warri taajjabdoonnii fi namoonni garaagaraa akka irratti argametti kumatti irratti argamanii fi walumaa galatti namni 2,000tu walgahii irratti argamuudhaaf irra gama jaameeti eegama. Akka amma odeeffannoon jettutti harka 100 warri silaanii dhufan jaanii eegaman harka 195 ol akka walgahii irratti argamanitti himama. Arraan tana walgahii baniinsaa eeguu godhan dhaabbonni miseensota Addawaawiin tahinis warri biraa dhaabbonni hundinii achirratti argamuudhaan yaaddoo isaaniitii fi yaada qaban akka naannoo isaaniitti ibsatanii turan naannoo hundarraa dhaqanii ibsatanii turan akkasuma ammallee namoonni garaagaraa warreen bakka biraarraa argamanillee walgahii irratti yaada garaagaraa babal'aa kennatanii walgahii deeggarsa walgahiidhaa ibsanii turan. Jalqaba irratti Dr. Abiy Ahmad ibsa bal'aa godhuudhaan akkuma aadaatti gaa walgahii bananiitti jiranii namoota hedduu namoota fuula adda addaa irratti argamee jira. Warreen biyya alaatirraa akka siyaasaattii fi akka xiinxalaa siyaasaa akka joornaalizimiitti biyya alaatirraa galanii hedduutu irratti argamee jira. Keessummoonni biyya alaatiis jechuun warri dhala Itoophiyaan ta'innis warri alaa warri biyya akka Chaayinaatii biyya adda addaadha walgahii irratti argamuudhaatu himama. Walumaa galatti walgahiin tuni walgahii lafa jalatti qophooyte fakkaatti tanuma qajeellotti itti yaadanii itti qophaa'anii
akkuma dhaabbanni siyaasaa afranuu adda addatti marii isaanii ibsatanii dhufanitti walgahii tanaas qaceellotti akkatti qophaa'anitti mul'atti. Walgahiin amma hanga guyyaa jimmataa deemti. Guyyaa jimmataa irratti akka himamutti akka ammaas ibsanitti Prime Minister jechuun dura ta'a Addawaawiidhaatii fi itti aanaa dura ta'a Addawaawiidhaa filachuudhaaf akka qophii qaban irratti himanii jirani. Tanumaafuu amma oduun guddoon naannawaa keessattuu miidiyaalee garaagaraa irratti ammaan tana guyyaa har'aatii fi guyyaa kaleellee dabalatee guyyaa har'aa deemaa jirtu Bafiqaaduu haala ammaan tana walgahii sana irratti deemaa jirtu. Oguutuun amma oduu tana jechuun barbaada. Galatoon egaa akkuma eengaddas dubbannee jenne walgahiin kun walgahii paartii biyya bitaa jiru sanaadha. Paartiin sun immoo amma jijjiirama godhamaa jiru keessatti namoota achi keessaa ba'anii tarkaanfii adda addaa fudhachaa jiran yaada isaanii deeggaruudhaa fi karaa isaaniitiin yaadni dhufe kun akka boodatti hin deebine gochuudhaa fi yookaan gargaaruudhaa fi yoo ta'e malee paartichi akkuma uummanni Itoophiyaa hundumtuu biyya sanaa beeku paartii sagalee sabaatiin sagalee biyyaa argatee karaa bilisa ta'een filatamee taayitaarra jiru miti humna isaatiin ba'ee ture kan jirudha. Akkuma kanaan aadaan jarri walgahii jaraas amma gochaa jiran kun akkuma aadaa darbeeti dura gara jalaatti fixaniituyyuu achi ol fidu. Garuu sodaan kanaan dura turee fi sooshaal miidiyaa kanarratti karaa adda addaatiin immoo ministirii miidiyaadhuma irratti baay'ee kan dubbatamaa ture inni warri kanaan dura harka caalaa mootummaa biyya sanaa harka caalaa qabatanii turan warri TPLF waan kanarratti waan dallansuu qabanii waan aarii qabanii fi taayitaa kana deebisanii qabachuudhaaf miila jaraa bal'inaan akkuma duraa diriirfachuudhaaf walgahii kana irratti tarkaanfii adda addaa fudhachuu jechuun karaadhuma keessaatiin waa hojjetanii karaa siyaasaatiin waa hojjetanii hooggansi Dr. Abiyyiin hoogganamaa jiru kun akka inni taayitaarra hin turre hin godhu jedhamee yaadamaa ture. Kun egaa saspeensiidhuma wayii uumuudhaafis ta'uu danda'a. Garuu amma akka ilaallutti akka kanaan dura dubbatamaa turetti karaa naannoo Amaaraa keessaa ammana sagalee gargaarsaa akka hin arganne hin beekama. Gara caalaan warri Oromoo Dimokiraatik Paartiin fi Amaaraa Dimokiraatik Paartii keessa warri jiran kun akka amma tokko wal gargaaran waan beekamuudhaa fi deeggarsa hin argatu warri TPLF jedhamee hin yaadamu ture. Garuu jarri kun uummanni sabaa fi sablammoonni kibba keessa jiran waan adda adda ta'anii waan baay'ee ta'aniif jara keessa galanii jara qoqqoodanii sagalee adda addaa achirraa argachuu hin danda'u wanti jedhutu ture. Kanaaf immoo warra paartii kibbaa sana keessa turan warra kanaan dura taayitaarra turan warra qancaroota jara fayyadamuutti hin danda'u laata waan jedhutu jira. Garuu walgahii gidduu kana paartiin naannoo sanaa godhe irratti namootaan deeggarsa hiwaatiif kennuu danda'amu jedhamu keessaa namoota caalaa keessumaayyuu namoota koree waliigalaa keessa jiran nama 24 akkana baasaniiru. Namoota yaada aaraa qabanuudhaa fi namoota jijjiirama kana deeggaranuudhaan guutamaniiru waan jedhuufi karaa sanaanis deeggarsi jarri argatu yookaan immoo jijjiirama kana boodatti deebisuudhaaf yookaan hambisuudhaaf warri yaadanii kanarratti waliigalanii hidhatanii itti deemanu ammana hin milkaa'uu hin danda'an wanti jedhutu jira. Egaa akkuma kanaan hin dhuma jedhamee yaadamaa gaafa jimaataa fixu. Kana keessa jarri akkuma wanti beekamu qabu of jabeessuudhaaf kan jarri hojjechaa jiru. Ammas of jabeessuun immoo calluma jedhanii miti. Ala of jabeessitu isa biraa laaffisuu qabda. Isa siin mormu laaffiftu malee of jabeessuu hin dandeessu. Isa siin mormu laaffisuudhaaf humna kee jabeeffatta. Kanaafuu jara kanaaf walgahii jaraatiif waan jarri godhaa jiruuf gurra kennuu waan tokko ta'e garuu namni immoo bakka jirutti of jabeessu dhaaba isaa jabeessu dhaaba isaa addaan faffaca'e yaada isaa addaan faffaca'e walitti fidu qaba.
siyaasna paartiilee Oromoo keessattis paartiilee siyaasaa Oromoo keessattis wanti kun ta'uu qaba. Akka dhuunfaattis jechuudha. Walirratti duulu kana dhiisuu isa darbirraa barachuu qabna. Wanti xinnoo irratti walitti duulla rakkoo isa guddaa lafa kaa'e namni keenya. Kanaafuu dhaabaanis walitti dhaaba diiguu karaa adda addaatiin dhaabota kanaan dura jabaatanii jiran keessattis diiguudhaa fi wanti hojjetamu wanti deemaa jiru tokko tokko wanti mul'atu jira. Ala yeroo isaatti ga'ee ifayyuu hin baagaafuma sana dubbachuu barbaachisa. Wanti kunaafuu adda bilisummaa Oromootii fi ulfoon tokko ta'uun jaraa labsiin bahe tokko miidiyaa irra deddeemaa jira. Nu biras ga'eeraa. Imeelii nu godhanii isaati afaan Oromootiin nu ergame nu biras ga'eeraa. Ulfooniif adda bilisummaa Oromoo walitti tokko ta'anii marjii godhanii maqaa adda bilisummaa Oromoo ABO jedhuun akka socho'anu ibsaniiru. Waliin hojjechuun wal hubannoon kanaan dura immoo KFO'dhaa fi ABO wajjiniin jiru kunis akkuma tokko ta'eetuyyuu akka jirutti itti fufa jedhamee abdatama. Egaa kanarratti xiyyeeffachuudha. Of jabeessuu bakka jirutti saba ijaaruudhaaf malee akkuma jirutti of diiganii warra kanaan dura jiran paartiilee ofii diiganii Ihaadegiin amanatanii jara duwwaadhaa fi harka rukuchuu waan jarri jedhu waan afaan jaraa keessaa ba'u duwwaa eeguudha taanaan faayidaa hin qabu. Namoonni kanaan gammadanu jiru ta'a. Inni dhimma isaaniiti garuu namoonni yaaduu danda'an, namoonni bilchina qabanu, namoonni egeree biyyaatiif sabaatiif yaadanu yoo ta'ani waan Ihaadeg gochaa jiru duwwaa dhaggeeffachuu, waan afaan jaraatii ba'u duwwaa eeggachuu duwwaa jechuun ta'ani bakka adda addaatti ofiif jabeessanii biyya sana keessatti diimokiraasiin dhugaa akka dhaabbatu biyya sana keessatti sabni waan fedhe abbaa fedhe filatee akka ofii isaatiin of gochuu danda'u, fedhii isaatiin of gochuu danda'u gochisiisuudha, jabeessuudha. Dimokiraasii ijaaruu sanarratti biyya sana keessatti dimokiraasii ijaaruun sammuu ofii keessaa jalqaba. Bilisummaa ofii namni barbaadu bilisummaan namaa sarbuu hin qabu. Achirraa of ijaaruu, achiimmoo akka sabaatti of ijaaruu barbaachisa. Karuma kanarratti kanan jechuu barbaadu waan naannoo biyya keenyaa jiru irratti maaltu deemaa jira waan jiru irratti deebi'uu keenya keessaa duratti waan amma kaasee irratti nagalcha wanta dabalatu jiraate carraasii kennu. Gaarii waan ammaati booda irratti jette kana keessattuu amma dhuguma jirri Ihaadeg paartiin BRDF if jabeessanii aangoo irra turuudhaaf wanni isaan amma carraaqaa jiran akkuma ati jetteeti if jabeessuun isaanii namoota biraa dhaabbilee biraa laaffisuudha. Namni ifi jabaatee dhaabbilee biraa laaffisa. Keessattuu akkuma ati dhaabbatti itti bafaqaadu dhaabbanni siyaasaa Oromoodhaa yeroo ammaa kana karaa itti if jabeessanii uummata ijaaranii fi waan rakkina ammaan dura dabreerraa barnoota cimaa argachuudhaan ijaaran irratti fuuleeffachuun hedduu barbaachisaadha. Uummanni Oromoolleen dhaamsiisaan uummata dhaaba siyaasaatti dhaammatan kanuma waan amma dura dogoggora amma dura dalagame rakkoo amma dura mooraa qabsoo Oromoo keessatti irra dabran sanirraa sodaa guddaa fi baara guddaa waan qabaniif dhaabonni Oromoo hundinuu karaa itti walitti dhiyaatan akka walitti tokko ta'anii fi akka jabaatanii hojjetan ijaaran yoo tokko ta'ullee baatan walii wajjin karaa dantaa uummataa irratti akka waliin hojjetan irratti uummanni waan dhaammatuuf kun barbaachisaadha. Yoo akkuma ati jetteeti haala ammaan tana jarree Ihaadeg haasa'uu fi hojjetuu fi jabina isaaniif jabeessaa jiran kanatti gammadanii taa'uun gammadanii tanatti hafuura baafachuun barbaachisaadha miti. Dhaabni hundinuu ijaaree sossootu irra jira. Waa'ee haalli ammaan tana isaan yoo xiqqaatte yoo ammaan tana akka amma deeman kanatti ijaaranii if jabeessan yoo dhaabonni siyaasaa biraa cimee hin dhufne filmaatatti aanutti filmaataa dhufa bara lama booda filmaanni kan ta'u taate isaantu mo'atu ta'a. Isaan mo'annaan karaa gabaabatti waggaa 7 isaanumaatu aangoo irra turaa jechuudha. Kanaafuu dhaabbonni waan kanatti yaadanii if ijaaruun barbaachisaadha. Fakkaatu tanumaan dabaluu barbaada. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kun isaatirraan kan isinii darbaa jiru qophii argaa dhageettiiti. Qophii kan irratti oduudhaaf odeeffannoo adda addaa kan biyya keenya keessaa akkuma kanaan kan oollaa al tokko tokko immoo miila diriirfannees deemuudhaan oduu biyya adda addaa keessaa argannu kan isinii dhiyeessinudha.
akkuma kanaan dura akkuma yaadattanu naannoo biyya keenyaa kana Sumaalee, Jibuutii, Eertiraa, Sudaan lamman, Sudaan kaabaa fi kibbaa, Keeniyaas kan ilaallatu irratti yeroo adda addaa gaggabaabadhumaan maaltu deemaa jira waan jedhu achi keessatti gurra siin buusaa turre. Akkuma kanaan har'as immoo Sumaaleedhaa fi Somaaliyaadhaa biyya Somaaliyaa isa guddaadhaa fi Somaalilaandii kan ilaallatuu fi Sudaan lamman kan ilaallatu irratti waan gabaabaa isinitti himuu barbaanna. Akkuma beekamu bara 1991 jalqabee eega mootummaan Ziyaad Baaree cabee asitti Sumaalee keessatti nagaan hin jiru, mootummaan biyyoota lama biyya sana walitti qabee tokko godhee bulchuu hin jiru. Amma ammaatti rakkinni sun itti fufee jira. Sana gidduutti biyyi Sumaalilaand jedhamtu mootummaa mataa isaa uummatee amma tokko lafa tasgabbii qabu ta'ee jiraachaa jira. Haa ta'u malee biyyi kun amma ammaatti addunyaa irratti illee mootummaan isaanii fudhatama hin qabu. Biyya tokko keessatti Itoophiyaa dabalatee sadarkaa qoonsiilaatti bakka bu'oota isaanii kekkiyachaa jiru qabu. Amma oduun gidduu kana ba'aa jiru inni Sumaalee ishee guddoodha wajjiniin biyya Sumaaleetii wajjiniin jechuudha. Marii tokkorra jiru. Waliigaltee uumuudhaaf akka kanaan dura gabaasaa turretti mariin naannoo sanarratti godhamu kanaan dura biyyootuma naannoo sanaati kan walitti qabee dubbachiisu Eertiraadhaa fi Jibuutii Itoophiyaatti walitti fidee achi ce'anii warra biyya Arabootaatii wajjiniin wal tuqaniiru. Akkuma kana Sumaaleedhaaf Eertiraa kan amma garuu Sumaaleedhaaf Sumaalilaandii warri walitti fidee haasoftu biyyoota Awurooppaati. Biyya Niizerlaandiitii fi Deenmaark. Jarri kuni bakka bu'aa Sumaalilaandii fi Sumaalee Naayiroobii Keeniyaa keessatti walitti fidanii mari'achiisaa jiru. Walitti bu'iinsa gidduu wal dhabiinsa jara lamman gidduu jiru hiikanii fuula duratti immoo yoo danda'ame akka walitti deebi'anii tokko ta'an gochuudhaaf marii gochaa jiru biyyoota lammaniin kanaa wajjiniin. Keessumaa kanaan dura wanti jarri wal dhabee ture akka caalaatti wal dhabee ture qilleensa jaraa irratti xiyyaara asiif achi daddarban kana akkamitti to'achuu danda'ama waan jedhu irratti waliigaltee uumuu qabna jedhanii wajjiniin hojjechuu qabna jedhanii al tokko jalqabanii turanii waliin dhabanii isa eer tiraafiik jedhamu kana tiraafiikii xiyyaaraa kana biyyi kamiyyuu xiyyaara adda addaa qilleensa isaarra darbu daangaa biyya isaarra darbu to'achuu qaba. Eessaa akka dhufe kan eenyu asii achi daddabarsuu qaba. Kana irratti biyyootiin lamman waan wal cinaa walitti dhiyeenya jiranuu fi waan kana irratti waliigalteen hin uumamnee ture. Al tokko Sumaalilaandii xiyyaarri kamiyyuu karaa Sumaalee irraa ka'ee yookaan gara Sumaaleetti deemu akka biyya isheerra hin darbine dhorkitee turte waliigalteen dhabamee ture. Isa booddee Sumaalee guddittiin immoo eega Al-Shabaab kun jabaataa dhufe biyya sana waan to'achuu hin dandeenyedhaa fi eer kontiroolii eer tiraafiikii jaraa mootummoonni gamtoomanii fudhatee Naayiroobii keessa taa'eetu to'achaa ture. Qilleensa biyya namaa warra ormaatu dhufee achi taa'ee to'achaa ture. Amma garuu eegaa mootummaan Farmaajoo kun dhufee deebisanii itti kennanii warri Keeniyaa keessa turan amma gara Moqaadishootti deebi'anii Sumaaleen inni guddaan sun inni bal'aan suni qilleensa jaraa eer tiraafiikii jaraa kana ofumaaf amma to'achaa jiru. Garuu Sumaalilaandiidha wajjinis ammas waliigalteen hin jiru. Kanarratti jalqabaaf waliigalanii akkamitti waan kana taawwachuu danda'u waan jedhu irratti Niizerlaandii fi Deenmaarkii jara lamman walitti araarsuudhaaf hojjechaa jiru. Araarri kun ammam deema achuma irratti isa tiraafiikiidhuma xiyyaaraa kana duwwaa irratti waliigalu moo walitti dhufanii tokko ta'anii akka durii biyya tokko ta'anii jiraatu waan jedhu ganaa argina. Garuu jarri lammanuu biyyootiin lammanuu warra hidhattoota naannoo sana keessa deemanii nagaa booressaa jiran jedhamanii keessumaa Al-Shabaabii fi Al-Qaayidaa kanarratti ejjennoo tokko qabu. Jarri lammanuu jara balleessuu qabu na jedhu.
kanarrattis walii galu ta'a. Hin beekamu fuula durattis tokko ta'anii naannoo sanarratti wajjiniin hojjetu wanti jedhamu abdiin jira. Akkuma kanaan egaa torbanwan darban keessatti naannoo sanarratti immoo Alshabaabii irratti biyyoota adda addaa Ameerikaa dabalatee tarkaanfii jarri fudhachaa turan gabaasaa turre kan Itoophiyaan fudhattee xiyyaarri Itoophiyaa fudhattee kan Keeniyaa kan Ameerikaan dirooniidhaan gootee gochaa turre inni kun ittuma fufee guyyaa kaleessaa Ameerikaan ammas haleellaa Alshabaabiin haleellaa xiyyaaraatiin boombiitti darbattee gara nama 9 ajjeefniirra jedhanii ibsa baasaniiru. Ammas egaa xiyyaaronni Ameerikaa kun achi Jibuutii fa'aa irraa an beeku Itoophiyaa keessa qabaachuu isaanii achi ka'anii Somaalee ammas rukutaa jiru, Alshabaabiin rukutaa jiru, kaleessas nama 9 ajjeesaniiru kana himaniiru. Isa kaleessaa dabalatee Ameerikaan dhiyoodhuma kana keessatti yeroo 24ffaadhaaf kan isheen xiyyaaraan Somaalee irratti boombii darbataa jirtu. Itoophiyaan isa darbee akkana gootee turte. Kanuma lolli itti fufee jira. Nagaadhaaf immoo haasaan itti fufee jira. Lammanuu jiras hin jirus jechuudha. Karaa biraatiin immoo wanti kanaan dura irratti dubbatamaa ture wanti ho'aan ammas deemaa jiru Sudaan Kibbaatiif Sudaan Kaabaa gidduu waan jirudha. Akkuma Somaaliilaandiitiif Somaalee biyyoonni kun lamaan biyya tokko turanii walirraa ba'anii kana addaan godhu Sudaan Kibbaa filannoo geggeeffamee riifarandamii geggeeffameedhaan iyyuu uummanni Sudaan Kaabaarraa fottoqee garuu walirraa fottaqanuu malee amma hammeenyaanis jaalalaanis waan walitti hidhe qabu daangaa tokko qabu daangaa sanarratti wal lolaa turanii keessumaa immoo Sudaan Kibbaa keessatti waldhabiinsi paartiilee biyya sanaa keessa jiru jabaatee wal dhabanii wal lolanii namoonni dhumuun isaanii akkuma waliigalaatti gara namoonni 400,000 lubbuun isaanii sababa kanaan darbuu isaanii darbuusaa torban darban keessatti isinitti himaa turre. Achi gaa paartiileen lamaan sun amma walii galanii hidhamtoota siyaasaa hidhamtoota waraanaa gadhiisanii walii galaa jiru. Amma immoo Sudaan Kaabaatii wajjiniin walii galuu waan qabanuu fi ministeeronni dhimma ittisaa biyya lamanii kaleessa kana kaartuum keessatti wal arganii taa'anii akkamitti biyyoonni lamaan waraana waloo qabaachuu danda'u yookaan immoo waraanni biyyoota lamaniiyyuu akkamitti wajjiniin hojjechuu danda'u waan jedhu irratti marii godhaniiru. Jarri kun akkamitti waraanni jaraa waliin hojjetu jedhu yoo jettani daangaa jaraa irratti daangaa biyya lamanii irratti iddoo biyya lamanii wal lolantu jira. Kan kootii kan keeti waan jedhuuf amma ammaatti walii hin galle jaarsummaa barbaadu fuula duratti wanti kun akka furmaata argatu barbaadu amma waraana irraa qabu jarri lamanuu biyya lafa sanarraa. Kanaafuu maalirratti walii galaa deemaa jiru amma lafa kan kootii kan keetti kan kootii jennee irratti wal lolaa jiru sana waraana keenya achi keessaa baafne isa bakka waraanni keessa hin jirre demilitarized zone isa jedhamu dhaabuu qabna. Namni akka barbaade horii isaas marga hadheechifatu oliif gadiif adeemu garuu waraana keenya naannoo sana keessaa baafne garuu fuula duratti immoo irratti dubbachuu qabna waan jedhudha. Isa duwwaan moottuu hin ta'in namoonni biyyoota lamanii karaa adda addaatiin akka hin galleef hin baane immoo to'achuu waan qabnuufi kellaa 10 karaa Sudaan Kibbaatti galanuu yookaan achi ba'anuu kellaa 10 ijaarrannee karaa 10 duwwaadhaan namni akka galuuf akka ba'u tiraafikii achi dhufu kana to'achuudhaaf jechuudha. Kellaa 10 ijaaruu irratti walii galaniiru. Egaa walgahii irra jiru walii galu jedhameetu iyyuu abdii qabaa namni. Kanuma gaa karaa biraatiin dhimmi Gibsiidhaa fi Misiriidhaa fi Itoophiyaa wal lolchiisaa ture dhimmi laga Abbayyaa kun ammas akkuma waliigaltee malee addaan ba'etti jira. Ijipti
ammallee yaada Sudaanii fi yaada Itoophiyaatti hin amannee fudhannee garuu Itoophiyaan immoo ijaarsa sana keessumaa wanti jarri walirratti wal dhabee bishaan guutuudha. Ammamittiyuu hidhaan sun bishaan waggaa meeqatti guutamuu qaba hin qabu waan jedhu irratti fakkaata wanti amma ol bahee dubbatamaa ture. Isa haa ta'uu dhimma biraa haa ta'uu hin beeknu waliigalteen hin jiru amma ammaatti wanti jarratti murteesse. Itoophiyaan garuu itti fufuu barbaadaa jirti amma waan kana kanaafuu yeroo darbe injiinarri Simmenyuu Baqqalee of ajjeesaniiru akka isaaniitiin of ajjeesanii du'anii hojiin sun dhaabbateera jechuun dubbatamaa ture yaadatamaa kanaafuu yeroo sana injiinar Efreem Waldekidaan bakka bu'anii akka waan sana hojii raawwachiiftu ta'anii geggeessan godhamee ture. Amma injineera haaraa itti gaafatamaa haaraan immoo itti shuumamaniiru. Injiinar Kifilee Horoo itti dabalamaniiru. Injiinar Efreem Waldekidaanii fi Ato Fiqaaduu Kabbadee namoonni jedhamanu ittaana bulchaa isa hidha laga Abbayyaa sana ta'anii jiru. Ijaarsi sun itti fufa ta'a. Isa booddee immoo maaltu dhufa karaa dippiloomaasiitiin karaa Misiriitiin maaltu dhufuu danda'a waan jedhu immoo fuula duratti ilaallee isinitti himna. Egaa karaa kootiin sochii naannoo keenya keessa jiru naannoo biyya keenyaa keessa jiru ilaalchisnee wanti dubbachuu waan danda'u wanti nurka jiru wanti argine wanti dhageenye kana. Kanarratti Magarsaa waa qabaatte itti dabaliiti yoo jiraate sagantaa keenya sumamti dhaamnaati. Haala naannoo jettu dippiloomaasii naannoo gaafa Afrikaa jiru. Haala Somaalii san irratti xiqqashoo yaada dabalachuu barbaade akkuma. Haalli ammaan tana jiru keessattuu gaafa Afrikaa jiru. Wal ta'uu fi rakkoo naannoo Somaalii hiikachuudhaaf carraa gaariidha ammaan tana. Rakkoo Itoophiyaa fi Eertiraan warri namoota akkasitti lubbuu namoota dilasanii walirraa ajjeese yeroo hedduu waraana guddaa sana jidduutti kaayyatee yeroo dheeraadhaaf wal eegaa ture wal gaadaa ture nagaa uummatanii nagaa inni maanta biyyatti eegaa bu'e warri Somaaliitis keessattuu Somaalilaandii fi akkasuma ammallee warra Puuntlaandii fi Somaaleen guddittiin naannoo Mogadishoodhaa jiran waan rakkoo tana hiikkachuu hin dandeenyeef hin qaban. Dhuga manni Somaaliidhaa mootummaa isaanii tan gaafa bara 1970 keessatti guddoo jabduu taate gaafa Afrikaa keessatti mul'attu turte san diigamtee uummata tokko uummata afaan tokko dubbatu uummata amantii tokko illee qabu uummata rakkina jidduutti rakkina siyaasaa illee hin qabne jidduutti biitti guddattee ijaaramte san eega bilisummaa Xaaliyaan irraa bahanii booda biyya ijaaratanii biyya san diiganii biyya diigamte san keessattuu magaalaa kan Mogadishoo tanaaf magaalaa guddoo bifa gaariidhaan ijaaran manneen cufa diiganii magaalaan hundi baddee uummanni isaanii jireenya akkasuma namni Somaalee biyya isaanii biyya nagaan jiraachuu irraa baqatanii jiruu baqaa biyya alaa Awurooppaa fi Ameerikaa fi biyya hunda Afrikaa keessatti Keeniyaa keessatti dararamaa uummata jiru. Kanaafuu rakkoo tanarraa wahuma baratan ammaan tana wahuma barnoota argachuudhaan haalli ammaan tana keessattuu siyaasaan gaafa Afrikaa jirtu jijjiiramni ammaan tana mootummaan Itoophiyaa ammaas Dr. Abiy Ahmediin durfamtu eegalte tuni nagee naannoo gaafa Afrikaa kana walitti fiduudhaa fi walitti fayyisuudhaaf tattaafii godhamtan tanarratti hundaa'uudhaan carraa gaariidha isaanis ta'anii rakkina kana ni hiikkatan jechuun abdii qabatan maal dabaluu barbaade Bafqaaduu. Ulfaat egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota isaati afaan Oromoo qophii argaa dhageetti. Wanti har'aaf isinii qopheessine kanumaa fuula duratti immoo waan jiru har'aaf boriiftaan waan ta'u immoo walitti qabne gaafa jimaataa sagantaa keenya jimaataa irratti immoo isinii dhiyeessina. Bakka jirtanutti saba keessaniif uummata keessaniif waan itti amantanuu fi waan gochuu dandeessan waan gumaachuu dandeessan gumaachaa hundumtuu bakka jirutti waan itti amane haa hojjetu. Warri irratti duuluu dhiisaa bakka bakkaanii an maaltu narra jira saba kootiif jechuudhaaf yaaluu qabna.
kanammoo gochuudhaa fi ayyaanni abbaa keenyaa bakka jirtutti nu haa gargaaru isin gargaaru nus kana gochuu ittuma fufna bakka jirrutti teenyee bakka jirtutti waan saba keenyaaf ta'u waan itti amanne hojjechuu itti fufna warri nu gargaartan nu gargaara. Namoonni tokko tokko immoo idaa maadhuma hin qabnu waan dhaggeeffachuu hin barbaanne waan jibbine tokko irraa baqachuudhaaf qorichisa dhiisuudha. Dhaggeeffachuu dhiisuu, arguu dhiisuu kun mataa bawwuu namatti hin fidu. Kanaafuu kanarrattis kana goona waan hin jaallanne waan nutti hin tolle yoo jiraate hin dhaggeeffannu hin ilaallu bira darbina waan hojjechuun nurra jiru garuu hin hojjenna. Ammas kana gochuudhaafis egaa Waaqayyo bakka jirutti isin jabeessu ayyaanni Oromoo isin wajjin ta'u jimaata wal argina sagantaa kan wal fakkaatuuni ammasitti bakka jirtanutti nagaa ta'a fayyaa ta'a nagaatti.